Wabarii Imam Centeriin wabarii, wabarii, wabarii Imam Centeriin wabarii, wabarii, wabarii Imam Centeriin wabarii. Hin taa'in yaa namaa wabarii, waa beekuun Rabbi kee gabbarii. Barnoonni hamtuudhaa fi gaarii si baasa gargarii wabarii. Si baasa gargarii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Abbaa amala gaarii eenyu jennaan, نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbiiti. Ergamaa Rabbii maaliif waa'ee akhlaaqaa keessa wani neyneef? Akhlaaqama guddaa kanaa kan nuu fide nabiyyi keenya Muhammad عليه الصلاة والسلام. Tanaafuu isa beekuun, akhlaaqa isaa barachuun tanaaf dirqama godha. Tanaaf ammallee akhlaaqa keessallee seenuu danda'a. Yoo Rabbiin hireenaa kanne, sa'a gabaabdu sana keessatti hadiisa saddeetiin qopheessee waa'ee kan amala ergamaa Rabbii irraa haasawuu dura. Hadiisni duraadhaa hadiisa Anas irraa odeeffame. Anas maal jedhee ergamaa Rabbii irraa hogguu dubbatu? Ergamaa Rabbii amata 10 isa bira jiraadhe. Takkaa ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام uf takkaa naan hin jenne. Waanin silaa dhiisees maaliif dhiiste, waanin dalagees maaliif dalage takkaa ergamaan Rabbii naan hin jenne. Akkasumatti ammallee hadiisa Anasumarraa odeeffame keessatti ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام harka takka ka'ee yogguu siif kanne, harka san si gadi hin dhiisu hamma ati gadhiistutti. Akkasumatti fuulallee sillaa kan garan galu hamma ati fuula kee irraa garagalchutti. Innaa ixtiraama nama kabajuu keessarraa kan ka'eerraa. Aishaan yogguu isarraa odeeffamte, hadiisa sadaffaadhaa kan Aishaa irraa odeeffame keessatti, Aisha illee ergama Rabbi irraa yogguu odeessitu akkana jette: Ergamaan Rabbii wani lama, amriin lamatti dhuftee yoo kara laafaa filate malee waan taane. Ammallee takkaa ergamaan Rabbii lubbuu isaatiif jehee takkaa namarraa halluu hin bahanne, nama haluu hin bahanne. Akkasumatti ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام takkaa waa naman dhoyne yoo jihaada keessa taate maleedha jedhuba. Hadiisni isa afuraffaadha Anasumarraa odeeffame. Anas ibnu Maalik maal jee? Gaaf tokko anaa fi ergamaa Rabbiitu osoo karaa deemu, gurbaan sarara baadiyyaa tokko dhufeeti silaa hombartaa ergamaa Rabbii akkanatti huccuu silaa darbannaadhaa san akka darbatan san isaa darbatee deemee jiru akkasitti hacuucee qabee hamma huccuun san dirmammuu irra keessutti san je'eeni, "Horii kee kan hin tahin horii Rabbi irraa naaf kannii," jeen. San ergamaan Rabbiitti garagalee seeqee akkasitti horii silaa waan inni barbaadullee kanneefii jee. Takkaa lubbuu isaatii je'ee nama dhawee hin beeku, takkaa lubbuu isaatiif je'ee haluu namarraa bahatee hin beeku duba. Akkasumatti ammallee hadiisa Qaadii Ciyaad odeessa keessatti, hadiisa shanaffaadha, ergamaan Rabbii irra nama gaariiti, irra nama arjaati, akkasumatti irra nama jeeynaati jedhe duba. Gaaf tokko sagaleen takka Madiinaa keessaa dhagahamte. Fardaa fi Xalhaadhaa fudhatee namni dura bikka san dhaqee haajaa waan sanii isaa fixee as deebi'uu jiruuti, ummanni sahaabaadhaa afaan bahee bikka silaa sagalee sanitti deemuu jira. San ergamaan Rabbii, "Ani kun bikka sana dhaqee fixee, hin yaaddaminaa," juma san deebise jechuudha. Hangam takka waan silaa argamees jeeynummaa isaarraa kan ka'erraa bikka san akkamitti daddafee dhaqee waan san dhaamsisu ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام. Habiraadhaa hadiisni ammallee, ergamaan Rabbii nama akkaan bashaasha, nama akkaan koflu, nama akkaan seequ. Amalli isaadhaa jabaa kan namatti ulfaatu miti, hedduu nama amala laaffatu jedhaan ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام akhlaaqa isarraa. Hadiisni ammallee kan saddeet, hadiisni ammallee kan torbaffaadha. Hadiisa Aishaan odeessa keessatti maal jette? Ergamaan Rabbii takkaa nama akkasatti amala gaarii qabu takkaa na garree. Namnummaan takka nama guddaa tahuu, nama xiqqaa tahuu, ergamaa Rabbii yoo yaame nyaata tahuu, haajaadhaaf tahuu, kayaamoo taate, ergamaan Rabbii qaqqabeetuma takkaa irraa awwaatu malee waan taaneefi jedhu. Waan san jala kan irraa nafne awwaatu malee waan taaneefi jetti duba Aishaan duba. Hadiisa biraa keessatti ergamaan Rabbii nama hedduu callisu, nama hedduu haajaa alatti waan tokko feef irraa haasawuu miti. Ammallee nama jechisaa gargar namaa baafamu, akkasumatti nama hedduu seeqee nama hedduu koflu. Rabbiilleen duba akka ergamaa Rabbii عليه الصلاة والسلام itti hidhannutti akka itti hidhannuuf nu ajaje. Maal jee aayaa keessatti? لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لقد كان لكم isiniif tahee jira ergamaa Rabbii keessatti filannaan gaarii nama guyyaa aakhiraatii so'a Rabbii qajeelu keessatti, akkasumatti nama dikrii Rabbii heddummeessu keessatti hidhannaan gaariin tahee jira jee duba Rabbiin. Tanaafuu wanni seenaa isaa barachuun nu dirqisiiseef, amala isaa barachuun dirqama irratti taheef, akka akhlaaqa isaa haa qabannee amala isaa gaarii san jalatti hidhannuuf. Tanaafi dirqama nutti tahee barachuunis barbaachisaa ta'e. Yaa obboleeyyan kiyya, mee asirratti dhaamsaan lubbuu tiyyaaf isiniifillee dhaamu keessatti, yoo xiqqaate torbaanitti seenaa ergamaa Rabbii haa barannu. Ergamaan Rabbii nama akkamii? Amalli isaa nama akkamii akka ta'an akka barannuuf siiraa isaa haa barannu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.